Itoophiyaa keessatti Abiyyi Ahmedii gara magaalaa Dirdaawwatii fi magaalaa Jijjigaa deemee hojii misoomaa hojjetamaa jiruu fi akkasumas qamadii ammaan tana facaafamtee dhaqqabaa jirtu qamadii Itoophiyaan ekspoort yookaan amma biyya alattu ergitu deemee laalee jira. Kanaan walittuu qabatee Abiyyi Ahmed wanni inni dubbate falmii guddaa kaasee jira. Abiy Ahmed maal jedhee ka jedhu jalqaba isinitti himuu deema. Achiin dubattu ammoo asirrattuu yaadni qabnu yookaan xiinxalli jira maal fakkaata ka jedhu isin biraan gahuu deema. Abiy Ahmed kanaan dura paartiin isaa ka biltsiginnaatii fi mootummaan isaatiif mootummaan naannoo Oromiyaalleen yeroo hedduu mootummaan Mustafaa Umar kan naannoo Somaalilleen Itoophiyaan ammaan booda qamadii bituu irraa gara qamadii gurgurachuu sadarkaa addunyaatti. Qamadii biyya alaa irra galchuu irraa qamadii gara biyya Itoophiyaa keessatti galchuu jalqabdii jedhee dubbatee ture. Ammaan tanallee irra deebi'ee Itoophiyaan qamadii biyya alattu erguu deemti. Itoophiyaan qamadii jirti jechuudhaanii oduu gammachuu waan jedhe kana Abiy Ahmed ummata Itoophiyaati fi dabarsee jira. Itoophiyaan biyya qamadii bittu irra ekspoortii gootu. Impoortii godhuu irra biyya ekspoortii gootu ol guddattee jirti jedhee dubbatee Abiy Ahmed as qofattuu hin dhaabbanne. Guyyaa lamaan duratti oduu simbiraan geenne yoo taate Itoophiyaa ummata sababa waraanatii fi sababa gogiinsaatiin beela'eef qamadii biyya Yuukireen irraa dooniin fe'ate dooniin qamadii fe'ate yookaan markabii qamadii fe'ate qamadii toonii 30,000 baatee gara Itoophiyaa himala akka jalqabu dhaabbanni nyaata addunyaa addeesse jechuudhaani madda oduu Rooyitersii fi madda oduu Anadolu biyya Misrii waabeeffatee miidiyaan addunyaa walirra fuudhee gabaasaa ture. Itoophiyaa ummata beela'eef qamadiin Yuukireen irraa fe'amee dhufaa jira jedhame. Abiy Ahmed qamadiin fe'amee dhufaa jiru jedhamu kijibaa hin jiru jedhe jira. Qamadii qofaa miti gogiinsa yookaan ammoo oolan hongeen Itoophiyaa seenee takkalleen hin jiru. Kunin oduu hinaaftuu fi falfaltuutii jedhe. Itoophiyaan mata dureen oduu har'aan tana hinaaffaa fi falfala. Addunyaan Itoophiyaa itti naafti. Itoophiyaattu farristi. Itoophiyaa falfalti malee gogiinsa wanni jedhu Abiy Ahmed hin jiru jedhe. Beela miti gogiinsinuu hin jiru jedhe. Jira moo hin jiru waan Abiy Ahmed kanaan dura dubbate tokko lama si yaadachiisa dubbadda. Itoophiyaan qamadii biyya alattu erguu fi jennaan hinaaftuun addunyaa Itoophiyaa xiqqeessuu fi busheessuu fi tarree galtee karaa miidiyaa addunyaatiin maqaa balleessuu Itoophiyaa irratti bobba'anii jedha Haasan Abiy Ahmed. Itoophiyaan qamadii ergaa hiyyummaa keessa baha waan jetteef miidiyaan maqaa Itoophiyaa busheessuun beekame Itoophiyaan gogiinsan yookaan oolan yookaan ammoo hongeeni dhahamuu deemte jechuudhaan falfal isaanii jalqaban. Kun inni kadhalateef waan Itoophiyaan ofirra dabartee qamadii warra bituu dhiistee qamadii biyya alattu erguu fi deemaa yookaan qamadii biyya alattu gurgurachuu deemaa jettee fi duulii maqaa balleessuu Itoophiyaa irrattu baname. Duulii kun duula Itoophiyaa xiqqeessuu, tuffachiisuu fi Itoophiyaa gadi qabuu fi kaayoo godhate jechuun Abiy Ahmed dubbatee jira. Abiy Ahmed bara kanatti mootummaan isaa duula faana magariisa jedhu walittuu qabatee magaalaa Dirdaawaa keessattuu haasawaa godheen Itoophiyaan beelirraa bilisa ta'uu deemti jedhe labsee jira. Beelirraa bilisa ta'uu miti qamadii addunyaa fi gurguruu deemti. Yuukireenii haarawaa akka ta'uu dandeettu. Yuukireeniin kan Raashiyaanii waan weeraramaa jirtuu fi Yuukireeniin Abiyyi
Ukraine biyyi Itoophiyaan qamadii biyya alaattuu erguu deemti. Kanaaf borii doonii addunyaa warri dhaabbanni nyaata addunyaa jedhe sun dhugumaanuu qamadii fe'atee gara Itoophiyaa dhufaa jira moo hin jiru? Waan jedhu ilaaluu deemna. Garuu akka biyya jedhutti dooniin qamadii fe'atee gara Itoophiyaa dhufaa jiru hin jiru. Kun dhara. Kun kijiba. Itoophiyaan qamadiillee hin binne, Itoophiyaan gogiinsallee hin dhahamtu, dhahamuullee hin deemtu. Dhahamuullee hin deemtu. Roobu waan roobsisu Abiy Ahmed hin dhahamtu jedha. Warri waan kan godhu amaluma isaaniiti. Warri dooniin fe'amee qamadii qabatee dhufaa jedhu falfaltoota. Falfaltoota Itoophiyaan akka hin guddanne barbaadan. Kaayyoon warra Itoophiyaan qamadii biyya alaattuu gurguruu fi deemti ka jedhu fashaleessuu fi xiqqeessuu fi jedhee Abiy Ahmed akkasittuu dubbatee jira. Himala kanatti aansuun Abiy Ahmed gara Jijjigaa dhaqee gara Jijjigaa wayita dhaqutti lafa qamadiin irrattuu faca'ee hektaarii miiliyoonotaan lakkaa'amu yoo akkame xiqqaate qamadii kuntaala kuma miiliyoonota dhiifama oomishuu danda'a jedhu daawwatee jira jedha miidiyaan Itoophiyaa. Qamadiin naannoo Somaalitti faca'u kunii fi ka Oromiyaa keessattuu faca'u qamadii biyya alaattuu ergamuu deemtu jechuudha. Har'a oduun cuftinuu odii qamadiiti. Itoophiyaan qamadii biyya alaattuu erguu deemti. Kanaaf Itoophiyaan akka malee milkooftee jirti. Addunyaan nuttu hinaaftee beelii gogiinsi wanni jedhamu tokkolleen hin jiru. Abiy Ahmed jedhee jira. Har'a magaalaa Dirdaawwatii fi magaalaa Jijjigaa yeroo deemu Abiy Ahmed sakatta'insa hamaattu ture. Maal jennaan naannoo Somaalii keessa dhiyoo kana Al-Shabaab waan dhufee fi Al-Shabaab dhufee waan seenuuf Abiy Ahmed akka malee naannoo kanatti eegumsi godhamu jabaachuu qabaa jedhee jira. Eegumsi godhamu jabaachuu qofa osoo hin taane bakka Abiy Ahmed itti haasa'u ka qonnaa kanatti namni seenu cuftu sakatta'amuu qabaa. Pirezidaantiin naannoo Somaalii Mustafaa Umarilleen sakatta'amee jira jedha. Oduun naannoo Somaalii maddeen Somaalii irra dhufaa jirtu. Abiy waan akka malee shakkee jiruuf Mustafaalleen namni tokko kan hin sakatta'amin yookaan ammoo namni odoo qormaat hin qoramin odoo hin laalamin seena tokkollee hin jiru. Nama cufa soqanii nama cufa sakattanii akkasiin nama galchanii akka malee security'n cimaa ture. Beefed up security jechuun very tightened security'n ture. Akka malee wani ture. Naannoo kan keessa tenshinii guddaatu ture. Al-Shabaab haleellaa dhiyoo kan waan dhaqqabsee fi akkasumas mootummaan olola ofirratti oofee Al-Shabaab fi woboon walitti dabalamuu fi jedhe sodaa guddaa waan uumeef waraanii guddaan akka malee babbaame eegumsi guddaan naannoo kana ture jedhamee dubbatamaa jira. Amma immoo dubbii gara qamadiitu deebinee qamadiin Abiy Ahmed facaasee qotee jedhu kun ekspoortii tayaa jedhe Abiy Ahmed. Kanaafuu addunyaan nu falfalaa jirti. Beelattuu jira. Mootummaan Abiy Ahmed qamadii gara biyya keessattuu galchuu fi ka jedhamu dhara qamadii erguu waan jalqabneef nutti naafanii ka jedhu gogiinsi hin jiru jedha. Beelii hin jiru jedha. Kun dubbiin Abiy Ahmed dubbate kun dubbii Abiy Ahmed ji'a tokkoon dura mataan isaa dubbateef warri mootummaa Abiy Ahmed dubbachaa jiruuf waajjiraaleen godinaatii fi naannolee waajjiraaleen communicationii adda addaa dubbachaa jiraniin wal dhaba. Abiy Ahmed ji'a 3-4 durattu gogiinsi hamaan Itoophiyaa akka seene gogiinsi waaqii akka fidu beela ammoo dadhabiinsi afaan Amaariffaatiin jedha Abiy Ahmed ድርቅ በተፈጥሮ መጣል ረሃብ በስንፍናችን ይመጣል jedha Abiy Ahmed dubbatu gaafsuni barreeffamalleen barreesse gogiinsi uumamaan dhufa beeltii ammoo laafinsa yookaan dadhabiinsi kan irra dhufa jechuudhaani pirezidaantii naannoo Somaaliitii fi warra OPDO ka gammoojjii bulchaa akka malee qeeqee ture. Mootummaan Abiy Ahmed beelattuu jira.
gogiinsattu jira. Gogiinsuun sadarkaa beelattuu hin geeddaramne lubbuu nama dandamannee jira jedhee harkuu fi dhaawaa ture. Lubbuu nama dandamannee jirra. Garuu gogiinsa hamaattu Itoophiyaa seenee gogiinsa hamaa kanaan namni tokko nurraa hin duune jedhee mootummaan harkuu fidaa jira. Mootummaan Abiy Ahmed torbaanuma darbee keessa ibsa baasen gogiinsa hamaa beela hamaattu jira. Beela hamaattu dhalachaa jira gogiinsarra kan ka'e hawaasii addunyaa nu gargaaruu qaba. Hawaasii addunyaa waraana Tigraay qofa irratti xiyyeeffata malee uummata gogiinsaan beela irratti hin xiyyeeffatu jedhe dubbate. Kana waajjiraaleen kominikeeshinii Oromiyaa faalleen fuudhanii hafarsaa turanii uummata gogiinsaan beelawaa jiruu fi gargaarsa dhaqqabsuu fi jirraa jedhee mootummaan Abiy Ahmed, mootummaan Shimallis Abdiisaa, mootummaan Musxaa Umar dubbachaa ture. Lubbuun namaa beelan dhumachaa jirti jechuudhaan Taayyee Danda'a warra dhumatee maqaa isaanii baasee jira. Waajjirri kominikeeshinii Baalee Bahaa, waajjirri kominikeeshinii Godina Baalee, waajjirri kominikeeshinii Godina Gujii, Boorana namni beelan dhumachaa akka jiru gogiinsi bir darbee ibsi baasaa ture. Dhaabbanni qophaa'insaati fi ittisa balaa kan mootummaa Itoophiyaa ibsi baasaa ture. Ibn dubbii himaan ministeera haajaa alaa Itoophiyaalleen gargaarsaaf yaamicha godhe ture. Abiy Ahmed ammoo waan falfaltuun odeessitu malee gogiinsu wanni jirtu tokko hin jiru. Gogiinsu wanni jirtu tokko hin jiru waan falfaltuun odeessitu. Qamadii biyya alaatii galchite wanni jedhamu dharaa soba maqaa balleessidha nuttu hinaafani jedhee dubbate qinnubish. Wanni mootummaan kun haasa'u waan gos kana waan wal dhayaate. Garuu gogiinsi akka jiru beelii akka jiru mootummaan dubbachaa ture. Kanaan wal qabatee kabiraa haa dubbannuti. Abiy Ahmed addunyaa yeroo hundaa Itoophiyaan nutti naafan. Si addunyaan Itoophiyaa maalti naafti? Itoophiyaan maalti qabdu waan itti naafan? Ameerikaan amma Itoophiyaa maaltu hinaafte? Awurooppaan Ameerikaatti maaltu hinaafan? Biyya ummati miiliyoona 20 olii akka garii miiliyoona 31 dhiyaatu gargaarsa nyaataa barbaadu addunyaa maal itti naafte? Biyya wal nyaattee wal balleessaa wal lolaa wal dhabaa jirtu addunyaa waraan dhiisaa waraan dhaaba jette malee addunyaan Itoophiyaa maal itti naafte? Inaaffa wanni jedhu kun sammuu Itoophiyaa keessanii waan ajaa'ibaa waan namaa hin galle addunyaan nutti naafte. Addunyaan Itoophiyaa waan itti naaftuuf hin qabdu. Hin jiru. Dharaan uummata ittiin sobuufi. Kaan ammoo falfaltuu jedhe dubbata Abiy Ahmed. Addunyaan Itoophiyaa falfalti. Maal addunyaan falfalti? Abiy Ahmed gogiinsi hin jiraa jettee ji'oota muraasan durattu ji'a gabaaban durattu ji'a hagoon duratti dubbattee turte. Waan ati gaafa sun dubbattu addunyaan amma dubbattu addunyaan Itoophiyaa falfaltii jettee ma dubbatta. Yoo falfala taate jechuun Daani'eel Kibrati facaala Nabiyyit Burtukaan facaala warri falfala eessi jira. Daani'eel Kibrat wanni inni haasawaa halkanii guyyaa waan falfalaati. ሟርት ጠንቋዮች ማሊዎች ወኒ ሰናሰውን ሱን ነብይት ብርቱካን ከጀራምት ሱን ቦፋቱ ጅራ ቦፋ ካና ማታይሳ ጫጫራሲ ማታይሳ ዳይታ ብይትምት እባቡን አናቱን ቀጥቅጦ ፈልፈል ጀቹኒ ወሪ ወፈልፈሉ warri wanni jedhu warri sun caalu jirtu jira oduu gos kana sila falfala maali mootummaan adoo waan akkasii dubbachuu baate mootummaan dhugaa ibsini kenna odeeffannoon kenname yoo dhara taate dharaa jedhe odeeffannoo kennamtu haaluu mormachuu ni mala waan ufi dhuga jedhu yaadu dhiyeessuu ni mala malee mootummaan akka jechuun amantii keessa seenee kun xonqwaayidha kun mo'aartidha kun falfalaadha
kun akkasiidha jedhe sila mootummaan waan akkasii kun faroodha kun farrisuudha mootummaan sila waan akkasii geensenu garuu afaan mootummaa Abiy Ahmedii afaan mootummaan addunyaa beeku waan hin taane fi waan akkasii dubbatamu waan akka malee baratamee jechuudha. Kan waan tokko Abiy Ahmedii dubbate Itoophiyaan yoo humni isii guutee fi quuftee biyyitii wanyaattee qamadii biyya lattuu ergite waan gaarii gammachuudha. Ummati Itoophiyaa qaala'insi jireenya kun irra hafee daabboo waan nyaatu qamadii argatee beelirra hafee Abiyyi lubbuu nama dandamatee yoo qamadii kana waan nyaatu namni argatu waan akka malee dansaatti nama hundaa gammachiisa. Nama hunda waan gammachiisu waan bareedadha. Garuu dubbiin qamadii badhaadhina jedhanii ololaaf oolfachuu osoo hin taane qabatamaan ummata beelawaa suniif yoo qamadiin jiraatti dhaqqabanii lubbuu isaa baraaruudha. Lubbuu isaa dandamachuudha. Lubbuu isaa baraaruu dandamachuudha. An Abiy Ahmed wanni namni sodaachaa jiru gogiinsi hin jiru, beeli hin jiru, rakkoon hin jiru jedhe ummata beelawaa Baalee, ummata beelawaa Gujii, ummata beelawaa Booranaa, Somaalii san hawaasi addunyaaleen akka dhagahee rakkoo warra argee hin gargaarre godhuu danda'a sodaa jedhuu qaba. Gaafa beela'ee ummati biyyi tokko itti gaafatamummaa mootummaa waan qabuun beelawaan sunin akka beelaa fi dheebuun hin duune horiin hin banne gargaaruu danda'a. Yoo ka hin dandeenye taate hawaasa addunyaatti waan kan hime hawaasi addunyaa akka gargaaruu kadhachuu yookaan beeksisuu qaba. Itti gaafatamummaa mootummaatti gargaarsi namoomattuu jira. Ka godhamu nyaata, dhugaatii, dahoo, qoricha waan adda addaa. Amma wanni kunin maqaa badhaadhinnaatiin Abiy Ahmed yoo namattuu beelawee namattuu rakkate jennu badhaadhinni waan jedhu kana busheessa addunyaan nutti qoosti jechuudhaan addunyaatti himan. Yoo addunyaan ammoo waan kana dhageettee haasoftu falfala, kijiba, sobaa jedhan. Kun akka malee waan badaadha. Itoophiyaan seenaa beeldhossuu qabdi. Haile Sillaaseen beela dhossaa ture. Beela walloo dhossee beelii walloo akka dhokatu godhe dhuma irrattu gaazexeessan BBC Jonathan Dimbilbii gaafa oduu sun qabatee baasu mootummaan Haile Sillaasee kirkiree aangoo irra ari'ame dargiin aangootti dhufe. Haile Sillaaseen haga beelii sun sadarkaa addunyaatti beekamu asi suniin durattu saree isaa shakla irraa nyaachisaa ture. Ijoollee isaatii keekii Londonii irraa fichisiisaa ture. Ummata Afrikaa kabira kabeelawan maqaa isaatiif jecha gargaaraa ture. Maqaa isaatiif jecha maqaa isaa akka hin xuroofne bakka hin banneef ummanni walloo Finfinnee dhufee akka dhachuu hin dandeenye beela biyya keessa dhoksee ummati kuma hedduu akka baalaa harca'e yoo akkamee xiqqaatu beela suniin ummata miliyoonii dhiyaatu dhumate. Anam wanni an sodaadhu haala ammaan tana beela dhossaa jirruun waan muuxannoo bara walloo sanitti hin deemnu. Mallas Zeenaawii waan tokko dubbata. Beela hin dhoksinu beela waayyoo jiraatee dubbanne ittiin kadhannaa ka jedhutti ture. Abiy Ahmed illeen kanaan dura aanini kadhattu naa milkaa'ee maallaqa an kadhadhee fidu nan gaafatina an kadhattu akka malee naa milkaa jechuudhaani kadhachuun yoo rakkoon dhufte rakkoo akka hin qabne barbaachisa tanan kadhate lubbuu namaa akka dandamachuu danda'a dubbata ture. Amma immoo badhaadhina jedhanii waan baay'ee of sobaniif kadhachuun akka rakkoo taatee dubbatamaa jira. Kadhachuun akka rakkoo taate. Sababa waraanaatiif beelli Tigraay beekamee jira. Beela amma Baaleettu taa'aa jiru kana. Beela ammaan tana Booranaatti jiru, Gujiittu jiru, Somaaleettu jiru, haga taheen Affariif Karrayyuullee Harargeellee jiru. Beela kana mootummaa yoo dhookse taate beelti kun balaa guddoo qabdi. Beelli guddaan akka jiru Taayyee Danda'a dubbate. Abiy Ahmed mataan isaa kanaan dura barreeffamallee dubbatellee jira, barreessallee jira. Mootummaan Shimallis Abdiisaa dubbatee jira. Beelti kun beela maak taate Mustafaa Umar dubbatee ture.
beelti kun beela hama akka taate namni dhumachaa akka jiru kafaawoon ibsisaatiin dhiyoo baasee jira. Abaa'ollee waan kana akeekee jira. Sababa gogiinsaa, sababa waraanaa, sababa koronaa vaayirasii, qaala'insi jireenya waan hedduun beelti hammaachaa jirti. Mootummaan waan kana dhoksuu dhiisuu qabaa. Qamadii badhaadhne qamadii ergina jedhee ololuu fi odeeffatuuti garuu beelattu jira lakki beelii hin jiru gogiinsi hin jiru kun falfala wanni jedhamu kun waan akka malee balaa guddaa qabu. Very dangerous. Kanaaf ololaa beela wanni beela jedhamu kun olola akka jedhu kana waan akkasii afaan kan dhiisuu qabani beeltii akka malee jirtu akka malee akka hamaa taate Oromoolleen gaazexeessaalleen warri biyyi kee jiru miidiyaan saaxiluu qaba. Uummanni keenya kabeelahe yoo mootummaan kun gargaarullee hin barbaanne gargaarsa biyya alaatii fi gargaarsa dhaabbilee gargaarsa addunyaa akka inni argatu lubbuu uummata kanaa akka baraaran akka dandamachuu qaban godhuun waan akka malee barbaachisaati jedhee yaada. Mootummaalleen ololaa fi dhimma beelaa kana nulleen dhimmi beelaa kan ololaaf oolchuu hin qabnu waan namni beelaa jiruu fi beelaa waattu jira haasofna malee beeltii waan gaarii taate miti haasawaa jiru. Yookaan mootummaa kana gad buusnee xiqqeessuufi miti. Dhugaa beelii kun jiraachuun beelii kun mul'achuun badhaadhinni mootummaan Abiyyii jedhu hojjechaa akka hin jirre akka ta'etu agarsiisa. Garuu kaayoon nu beela dubbannuuf lubbuu namaatii fi dhaqqabanii akka dandamataniif godhuufi malee mootummaa Abiy Ahmedii busheessuuf xiqqeessuufi miti. Wanni tokko beekamuu qaba. Badhaadhina jedha waan jedhamuufi beeltii hin baddu. Gogiinsi hin badu hojiidhaan qabatamaadhaan irratti hojjetamee bada. Kaan ammoo kanaan walitti qabatee dhaabbileen gargaarsa addunyaa nyaata addunyaa WFP'n markaba toonii 30,000 qabu. Toonii 30,000 qabu. Yuukireen irra gara Itoophiyaa ergaa jira. Qamadii qabaa uummata rakkataaf dhaqqabsaa ka jedhu mootummaa Abiyyi nami jedhe hin jiru. Mootummaan Abiyyi waan kan haaluu hin qabu. Boree dhaabbanni nyaata addunyaa gabbahee nyaati Itoophiyaaf ergame biyyaan bahee rakkataaf qoodamee jedha. Borni gartu. Miidiyaan Abiy Ahmedilleen gaafa nyaati kun qoodamu ni haasawa. Maal jennaan Abiy Ahmedii waan jedhu kun wanni kun dhugaa wanni kun dhara akkasuma ta'e jedhe namni cross check godhe namni jechuun Abiy Ahmedii challenge godhe namni oduu waan adda addaa mirga bitaa wal bira laaluun jiru bisan keessatti aadaa tahee ammaan tana wanni mootummaan jedhu yeroo hunda dhugaa jedhamee odeeffama. Wanni mootummaan godhu dhugaadha jedhamee odeeffama. Garuu Abiy Ahmed sila waan kan haaluu hin qabu. Kan akka jechaa jiru Itoophiyaan lammiilee ofii nyaachisuu dadhabde lammiilee ofii sooruu dadhabde dhaabbanni nyaata addunyaa sooraa jira. Ijoolleen Itoophiyaa barachuu dadhabde UNESCOon ijoollee Itoophiyaatiif nyaata barnootaaf jedhee dhiyeessaa jira. Dhaabbanni qonna addunyaa FAO'n Itoophiyaaf nyaata dhiyeessaa jira. Mootummaan fayyaa uummata isaa kunuunsuu dadhabee dhaabbanni fayyaa addunyaa WHO'n gargaarsa dhiyeessaa jira. Kun rakkoo hin qabu. Namni gaafa rakkate biyyittii gaafa rakkatte dhaabbileen miti mootummaa adda addaa dhaabbileen jaarmayaan sadarkaa ardiittu sadarkaa addunyaatti gurmaawwan rakkataa ni gargaaraa ni dhaqqabaa fi kun waan Itoophiyaan itti saalfattu biitii kan itti saalfattu miti. Garuu warri keenya kun badhaadhinna jedhanii waan of sobaniif dhugaa dubbanne badhaadhinna jennee tuulaa kijiba tuulaa baane sun diigaa jedhanii waan yaadaniif waan dhugaa fakkaatu hundaayyuu dhoksuu barbaadan. Kun waan gaarii miti. Kun waan ta'uu qabu miti. Kanaafuu waan akkasii kana odoo hafe wanni akkasii kunini odoo ololii goos kana ooluu baate bareeda. Odoo wanni akkasii ta'uu baate waan gaarii jechuu barbaanna. Namattuu beelawaa jira gogiinsattuu jiran qabatamaan zaahiraan lafirra waan jiru malee falfalaa miti. Dhaabbanni gargaarsa addunyaa qamadii gara Itoophiyaatti fe'aa jiraachuun qabatamaan haqa irratti waan jira malee falfalaa miti. Mootummaan waan akkasii dubbachuu hin qabu. Nu ammoo mootummaa qeequu qofa osoo hin taane komandoon kalee uummata beelawaa sunii fi maallaqa walitti qabuu fi sagantaa qopheeffatee goofandimiitu jira waan adda addaatu jira. At least warra keessanii fira keessan
namni dandeettan biyyalaati naannoo uummatii beelaa sun jiru mee gargaaraa waan dandeettan godha. Akka malee beelhamatu jira. Beela kana gogiinsa qaala'insi jireenyati ammaan tan lafa beelti jirtu kan hunda keessa waraana deemaa jira. Waraanni kulleen beela hammeessaa jira. Gogiinsi irra kan dhalate beeli sababa waraanaatiin walitti qabate yeroo ammaan tana miidhanii guddaanii Oromiyaa keessattuu dhaqqabaa jira. Oromiyaa qofa osoo hin taane naannoo Somaalillee keessattuu dhaqqabaa jira. Odeeffannoon dhufaa jirtu kun akka malee nama yaaddessa. Kun akka malee hamaadha. Kanaafuu waan dandeenye cufaanuu uummata beelawaa kanaaf dhaqqabuu fi uummata kana gargaaruu fi carraaquun barbaachisaadha. Beelti kun jechuun naannoo kan qofaa miti. Naannoo Affarillee keessa jirti. Naannoo Tigraay keessa jirti. Gaazexaa riippoortarii maxxansaa isaa ka har'aa dubbisa. Naannoo Tigraay keessatti jiruun nama maal akka fakkaatu? Beelti akkam akka seente? Xaafiin kuntaala tokko meeqaan akka gurguramaa jirtu? Xaafiin kuntaala tokko meeqaan akka gurguramaa jirtu gaazexaa kan har'aa maxxansaa har'aa yoo dubbistan wanni achittuu taayaa jiru haalii beelti keessa jirtu akka malee hamaa akka taate. Beelii hammaachuu irra kan ka'e naannoo Tigraay har'a guyyaa guyyaan dargaggeessi Tigraay 400 gara naannoo Amaaraatti baqachaa jira. Guyyaa guyyaan. Guyyaa guyyaan namni 400 Tigraay irraa baqachaa jira. Sababa maalitiin beelatiin? Xaafiin kuntaala tokko birrii Itoophiyaa 20 seenee jira. በከተማዋ ምንም አይነት እንቅስቃሴ ባለመኖሩ አንድ ኩንታል ጤፍ እስከ 20 ሺህ ብር እየተሸጠ ነው። ሰኑ ይነርጋም ጣፊን ኩንታል ቶኮ ብሪ ኩማ ድደማ ጣፊን ኩንታል ቶኮ ትግራይ ከሰ ጉርጉራማ ጅራ። በዝቅተኛ የኑሮ ደረጃ ላይ የሚገኙ ማህበረሰብ ክፍሎች ምግብ ነክ የሆኑ ግብአቶችን ለመግዛት አቅም ስለሌላቸው ስደትን አማራጭ እያደረጉ ነው። Namni jechuun harka qalleessa tahee xaafii kuntaala birrii 20 bitachuu hin dandeenye fi waan nyaataa guutachuu hin dandeenye baqa akka falattu godhatanii naannoo Tigraay irra baqachaa jiran. Kunin beela waraanii fidi. Rakkoo kana furuu fi mootummaan araara buusuu fi socho'uu qabaa jedhamee gorfamaa jira. Odoo jechaa jirru naannoo Tigraay keessatti beelii akka malee hamaa namni akka malee du'uu jalqabee jira. Garuu hawaasi addunyaa ka Tigraay kan waan beekuu fi gargaarsi Tigraay seenaa jira. Ka Oromiyaa kan hawaasi addunyaa beekaa hin jiru gargaarsi seenaa hin jiru. Garuu rakkoo kana akka furanii fi dhiibbanni godhamaa waan jiruuf mootummaa Abiy Ahmediitii fi warra Tigraay jidduutti marsaa 2 torbaan 2 kan keessa akka wal arganii wal haasawame dubbachaa jira. Haasawii marsaa 2 kun dhoksaan Imaaraatii Arabaa keessattuu tahuu deemaa jira jedhama. Araarii dhugaa yookaan ammoo araarii guutuun ka ifattuu ibsamuu filannoo keenyatiin dubattu Naayiroobiittuu godhamaa jedhamee yaadama. Haga ammaan tana araarii Naayiroobiitti godhamuu filannoo keenya kana wal qabatee lafa hirkifachaa jira. Garuu araariidhaaf jala dhokataan biyya Arabaa keessattuu ta'uutu jira. Imaaraatii keessattuu jedhamee gabaafamaa jira. Karaa sunittu jira. Warra Tigraay wajjin mootummaan wal mari'achuu fi murteessullee waraana bilisummaa Oromoo wajjin marii waa tokko hin jiru jechuudhaan mootummaan duula Oromiyaa keessattuu banuutu jiru. Jajjabeessa itti kafuufu ta'uu dubbata jira. Kun ammoo beela ammaan tana nu dubbachaa turre ka hammeessuu dandayu. Beela ammaan tana nu dubbannu kana gogiinsaa irra ka dhufe beelii hammeessu ummatii hedduun dhumachuu miidhamuu akka danda'u argaa jira. Waraanii godinaalee Baalee, godinaalee Gujii, godinaalee Booranaa keessattuu deemaa jira. Beeltii jechuun amma dubbachaa jirru Wallaggaallee keessa ni jirti. Hin gabaafamne hin dubbatamne malee wanni akka malee waan yaaddessaa ta'e jechuudha. Kanaaf dhimmi waraanaa dhimma beelaa irratti xiyyeeffannee hojjechuu qabna jechuudha.
Rakkooni godina Guraageetiin wal qabate godina Guraagee manii marii godina kana ofiin of bulchina naannoo taanee hundoofnaa malee kilaasteriidhaan godina afurii fi aana addaa tokko waliin walitti makama yaada mootummaan jedhe sun hojjetanii turanii isinitti himne turre oduun amma immoo aanaan naannoo godina Guraagee keessa jiru aanaan qabeenya aanaan maareeqoo aanaan misqaan aanaan misqaanii kaabaa baha fi magaalii buttaa jira waliin ta'uudhaan nu kilaasteriitu dabalamuu barbaanne malee Guraagee wajjin buluu hin barbaannu jedhanii ibsa baafatanii jiran sagalee akka malee guddaa taheen kilaasteriidhaan buluu malee naannoo Guraagee wajjin ijaaramu akka hin barbaanne dubbatanii jiran. Godina Guraagee kun inni saba sadii akkasii qaba. Ka mootummaan beekamtii kenneef ka afaan gosa dubbatan saba jechuun Guraagee, saba Maareqoof, sabii biraa ka qabeena jedhamutu jira. Duratti yeroo hedduuwwan kan dubbadda qabeenan afaan hadiyaa wal fakkaatu, alaabaa wal fakkaatu dubbata. Maareqoon ammoo afaan qabeenan afaan Kambaata yookaan alaabaa wal fakkaatu dubbata. Maareqoon afaan hadiyaa wal fakkaatu dubbata. Afaan waliin dhagaan jechuudha. Ummati biraa ka Guraagee jennuun fudhannu ammoo ummati akka jechuun Sabaat Beeti, Sooddoo, Kistaanii kunis afaan adda addaa dubbatan. Afaan Guraagee jedhamu ka wal fakkaatu garuu ka akka malee wal dhaga'u rakkisa tahee afaan Kistaanii illeen adda, afaan Sabaat Beetii jedhamu illeen adda, afaanii Silxee afaan adda jedhamee irra ba'e Silxeen ammaan tan akka Guraageetti lakkaa'amu duri. Guraagee bahaa jedhamee lakkaa'ama ammaan tan akkasii miti. Kanaafuu Guraagee keessattuu rakkoon dhalachuu danda'a qoqqoodamiinsi guddaatu jira. Guraageen durumaayyuu bakka buttaa jiraa fi walqixxeen bakka lamattuu wal qooddee wal dhabaa turte. Yeroo mootummaan coomsa bara 1991 dhaabbateen duubattu godinii Guraagee magaalii guddoon isaanii buttaa jiraatii fi walqixxee akka malee dorgommii hamaa keessa seenanii waan wal dhabanii fi magaalaa guddaa buttaa jira irra gara walqixxeetti deebisan jechuudha. Odoo jechaa jirru magaalonni naannoo kan godina kan keessa jiran hedduun isaanii maqaa Oromoo qabanii magaalii buttaa jira, buttaattuu jira, magaalii walqixxee magaalaa gudditti suniiti. Walqixxeen jechuun ana Gooroo keessa jirti. Kaan ammoo magaalii Kistaanefaati, magaalaa akka Bu'iifaati. Hedduun isaanii maqaa Oromoo qabanii naannoon kun naannoon uummattoota kibbaa kunin magaalii guddoon godina Kambaata Duraamee maqaa Oromooti. Magaalii guddoon aanaa dhiifama godina Silxee Waraabenis maqaa Oromoo qabdi. Lafti naannoo kana akka malee maqaa Oromoo qabdi. Uummati naannoo kana Oromoo wajjin hariiroo cimaa, hariiroo guddaa akka inni qabuttu beekama. Rakkoon amma deemaa jirtu ka Guraagee kunin qoqqoodamiinsa hamaattuu deemaa jira. Manii marii federeeshinii dhimma Guraagee irratti wal maratee murtii dabarsuu fi walgahii hatattamaa yaamee jira. Maal jennaani godini Guraagee bahaa hundeessin jechuudhaani Maareqoo, Misqaan, Buttaa jiraa fi maqaan maaliidha ka durattuu maqaa dhaheessuun tokko Maareqoo, Misqaan, Qabeenan fi Buttaa jiraan godina Guraagee bahaa uumnee kilaasteriitu dabalamnaa jedhanii jiranii. Even godina Guraagee ka jedhu warri dhiyoo sagalee dabarsallee keessatti aanaaleen garii wal dhabuu jalqabanii jiran bulchiinsa godina wajjin rakkoo akka malee walxaxaa ta'uu deema. Garuu mootummaan gaafilee warra hubatee karaa nagaatiin deebisuu fi carraaquun akka malee barbaachisaadha. Sabaa fi sablammii achi keessa jiraniif illee mirga isaanii eeguun barbaachisaa jenna yaadna. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo fagoo dhiyoo irraa waan hordofanii daawwattaniif hedduu isin galateeffannaa. Tamsaasii har'aa kanuma fakkaataa qophiin isin biraan geenyalleen kanuma iftaa walitti deebina nagaan nu bira.